gaafa gana gaan deebitanii jaallattootaa fi hordoftoota chaanaalii YouTube bilbila koon arras waan haaraa tokko isiniif qabadhee dhufeera. Akkuma mata duree isaa irraa argitanii oodiyoo akkamitti saayizii isaa baay'ee gad akka xiqqeessinu isinitti agarsiisa. Appii isin barbaachisanii Play Store'iidhaa fi M4A oodiyoo kompireesar kan jedhu isin barbaachisaa jechuudha. Jalqaba appilikeeshinii kan argachuudhaa fi Play Store'ii irra seentanii M4A audio compressor jettanii sarchi gaafa gootan kan isiniif fidaa. Sana booddee install gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Amma an install godheera waan ta'eef ala ba'iin isinitti agarsiisa. Isa dura warreen chaanalii keenya subscribe hin goone YouTube keessa seenuudhaani bilbila koneettanii sarchi gootanii sana booda gaafa isiniif dhufu subscribe ishee jettu tuquun dagatina. Sana booda mallattoo bilbilaa ishee ol jettu tuquun dagatina. Viidiyoowwan hojjennes jijjiru waan ta'eef ilaaltanii irraa fayyadamuu dandeessu. Amma kallattii dhumaanii gara barumsa sarraatti isin dabarsa jechuudha. Appilikeeshinicha buufattanii erga xumurtanii booda install erga guutanii M4A audio compressorii kana irraan guutu jechuudha. Isatti gaafa buutanii akkas keessa isin gasha taappii guutuus faayilis isa jiru jechuudha. Sana booddee halluu akka guutaniif isin gaafata. Halluu ishee guutu amma erga halluu tuqxanii deebitanii taappii guutu jechuudha. Sana booddee oodiyoo dhattanii filattu oodiyoo keessan eessa akka jiru jalqaba baruu qabdu jechuudha. Amma fakkeenyaaf Chaarlootii Broontii kana kitaabadha, oodiyoodha. Amma kun meeggaawaayitti 65dha. Isa akkamitti akka xiqqeessinu isinitti agarsiisa jechuudha. Amma kana filannee irraa jechuudha oodiyoo keenya. Sana booddee neekst ishee jettu gara gadii ishee jirtu ishee tuqxu jechuudha. Sana booddee amma taap hir tuuchiis daayireektarii kan jedhu kana ishee tuqxu. Iddootti isinii baasu waan ta'eef sana booddee asii fooldarii yookaan bantanii yookaan fooldarii jiru keessatti eessatti akka awutpuutiin isaa isinii bahu iddoo isaa filattu jechuudha. Amma fakkeenyaaf as keessatti yoon filadhe sana booddee halluu access turii isaa isa jedhu tuqaa jechuudha. Sana booddee ammas halluu isa jedhu tuqaa. Sana booddee amma dheerachuun danda'ama olmoostii. Sana booddee moodii siimbilii yookaan advaansidii filattanii akkamitti akka konvertisiinii godhamu sadarkaa qulqullina isaa ittiin ilaalu dandeessu jechuudha. Erga kan hundumaa xumurtanii istaartii isa jedhu tuqxu jechuudha. Istaartii erga tuqxanii sana booddee ofiisaa siiniif hir'isu jalqaba jechuudha. Amma oodiyoo sana kompireesi naa godhaa jira jechuudha. Akkuma agartan kanatti xumureera finish jedheera. Parsantii 50 na hedduu jedha jechuudha. Oodiyoo sila innis parsantii amma barbaaddanii qulqullinni isaa xiqqoo girsiin jalaa bu'aa malee amma barbaaddanitti kana caalaa saayizii isaa gadi xiqqeessuu dandeessu jechuudha. Dhaggeeffachuuf yoo ta'e akka sanatti saayizii isaa gadi qabu xiqqeessuu dandeessu jechuudha. Sana booddee istooreejii baay'eetu uffata. Iddootti awutpuutii isaa sila ittiin sanitti jettanii achi ilaalu dandeessu akkamitti akka inni bahe yookaan immoo karaa kanaa neekst jettanii tuqxanii asii viiw faayil ishee jettu tuqxanii argachuu dandeessu faayil isaa yookaan istaart oover ishee jettuun immoo irra deebitanii oodiyoo biraa yookaan hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaaf har'a kana isinitti agarsiisu barbaade isuma kanadha. Waan na daawwattaniif ulfaataa isiniin jecha warreen chaanal keenya subscribe gochuu hin
argatina video kun tole rayote mo mandato like to kudani video sa sininjina one rejistatani galatoma fatan sininjela.